Kanuni akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu yeroo kanaa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Oduu waliin andaraartuu Dastaati. Jalqabarratti hangafoota isaaniin isin dhageessisa. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed hojii ijaarsaa daandii asfaaltii Jimmaa Kuntaa dhagaa bu'uuraa kaahuun ifatti eegalchiisan. Qaamni martuu seeraa fi qajeelfamoota filannoo eeguun filannoo bara kanaa milkaa'aa taasisuu akka qaban ogeessi seeraa fi hayyuun federaalizimii obbo Geetinat Baanjaa dhaaman. Ajjechaan qabsaa mirga namoomaa Malcolm X akka irra deebiin qoratamuuf gaafatame. Baayden ammaatti lammiileen Ameerikaa 1,500 ol koovidiin du'uu ilaalchisee alaabaan Ameerikaa guyyoota 5 gadi bu'ee akka fannifamu ajajan. Daawwattoota keenya amma oduu bal'inaan. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed hojii ijaarsaa daandii asfaaltii Jimmaa Kuntaa dhagaa bu'uuraa kaahuun ifatti eegalchiisaniiru. Daandichi kiiloomeetira 80 dheeratu muummeen ministeeraa FDRE Dr. Abiy Ahmediin dhagaan bu'uuraa kahameera. Baasiin piroojektii ijaarsa daandii kanaa birrii miiliyoona 200 fi miiliyoona 400 fi miiliyoona 23 siquun kan hojjetamu ta'uu himameera. Baasii kanaafis Baankii Misoomaa Afrikaa, Dhaabbata Deeggarsa Addunyaa Jaappaanii fi Mootummaa Itoophiyaatiin qooda fudhataniiru. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed dabalatee itti aanaa muummeen ministeeraa fi ministeera dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnoonii fi aanga'oonni olaanoon argamaniiru. Boordiin filannoo biyyaalessaa meeshaalee filannoof barbaachisan geejjibsiisuuf mootummoonni naannolee tumsa barbaachisu gochuu akka qaban hubachiise. Meeshaaleen filannoo geejjibsiisuuf rakkoon isa mudachaa jiru adeemsa filannoo irratti danqaa akka hin taaneef yaaddoo qabus ibseera. Boordichi odeeffannoo filattootaaf barbaachisuu fi qophii godhamaa jiruu fi meeshaalee geejjibsiisuuf hojii hojjetamaa jiru irratti paartilee dorgomtoota waliin mari'ateera. Walitti qabduun boordichaa Burtukaan Miidhagsaa, boordichi yeroo ammaa naannolee filannoo 673 biiroo qophaa'e irratti meeshaalee filannoof barbaachisan qaqqabsiiseera jedhan. Haa ta'u malee meeshaaleen filannoof barbaachisan kunneen buufataalee filannoo 50,000 biraan gahuuf yaaddoon dhiyeessii geejjibaan walqabatu akka isaan quunname ibsan. Adeemsa filannoo ariifachiisuuf geejjibni murteessaa waan ta'eef qaamoleen mootummaa gubbaa hanga aanaatti jiran dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennuu akka qaban hubachiisan. Keessumattuu naannoleen marsaa jalqabaatiin galmee kaadhimamtootaa filatamtoota jalqabaan adeemsa filannoof haala mijeessuu irratti hanqina akka qaban hubachiisan. Qaamni martuu seeraa fi qajeelfamoota filannoo eeguun filannoo bara kanaa milkaa'aa taasisuu akka qaban ogeessi seeraa fi hayyuun federaalizimii obbo Geetinat Baanjaa dhaaman. Obbo Geetinat turtii Prime Media waliin taasisaniin seera kabajuun qaama hundumaaf fayyadamaa taasisa. Faallaa kanaa yoo ta'e ammoo hundumatu miidhama jedhaniiru. Natsaannat Jamaal bal'ina oduu kanaa akka taanutti dhiyeessiti. Filannoon biyyaalessaa marsaa jahaffaa caamsaa dhufu gaggeeffamuuf jedhu milkaa'inaan akka xumuramuuf lammiileen gahee guddaa qabu. Kanaaf lammiileen mirga heera mootummaatiin argatan kan itti fayyadaman yoo ta'u, Prime Media'n qophaa'ummaa jiraattota magaalaa Finfinnee gaafateera. Jiraattonni kunneenis mirga heeraan isaaniif kenname kana seera kabajuun akka bahatan dubbatu. Biyyi keenya filannoo gaggeessuudhaaf yeroo qophaa'aa jirtu kana baay'ee gammachuu guddaa natti dhagahama. Sana irratti hirmaachuudhaafis akka lammii tokkotti qophiidha. Filannoon kun akka inni nageenya akka inni buusu, demokiraasii sirrii akka inni fidu, jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruu bifa itti danda'uun nagaa fi tasgabbiin biyya keenya keessatti jiraate itti fufiinsaan biyya beekamtuu fi biyya jaalalaa fi nageenyi keessatti dhugoome taasisuu fi filannoon baay'ee murteessaadha waan ta'eef gaheen uummata irraa eegamu sirriitti baay'ee barbaachisaadha jechuudha. ዜጎች ደግሞ መምረጥ አለባቸው ማህበረሰብ የምንለው ደግሞ ህዝብ ነው ስለዚህ ለህዝብ አማ ለሚሌን ፍለቹ ቀቡ ፓርቲሌን ያደፍለነው ሳኒየም ሙድ ይፈታን ሰነረቱ እንዳዬ ፍለነው ራወቹቱ ሳንድራ ይገማ አዋስን ያደመዳላው አላሉን ፍለቹን ጋሪዳ ፓርቲሌንስ ናሙሰየጉን በርባችሳ ፓርቲን ቢያብልቹ ዋዳሴኔፍ አማናማተው ቀባ ቃሙሌን ፍለነው ራወቺሰንስ ገይሳኒ በውን ጋሪዳ ገሄን ጉዳን ገሩ ከምፓርቲ በየብልቹቲ ምርጫው ዲሞክራሲና ሰላማዊ እንዲሆን ትልቁ ድርሻ ደግሞ የገዢው ፓርቲ ነው። ሄራብየቲ ሴራፊ ቀጀልፈሞተ ቦርዲን ፍለነው በያሌ ሳባሴ አከከበጀመን ገሄን ቃሙሌ ሁንዳ ሙርቴሳዳ ጀዱ ነሞስኒ ፕራይም ሚዲያ አንዱብሴ ፍለነው ገጌሱፍ ጋፈሬኑሲ ድሪን ጠባ ፍለነውሱኒ ስሪት ቁቁላዬ ሚደጌ ለሚሌ ሁንዳፊ ገባንሳ ብሬዱ ቀባጁዳ ኦው ቀባጁ የሙ filannoon kun adeemsifamu tokkoffaa kallattiin jarri ittiin filannoo kan adeemsisuu danda'an
seri jaraf bayi jara kajil famun ni hidun jaraf bayi jara serafik kajil famasanani demun bayi murtesara namusa filannon barbaachisi sukesa namusa inni guddan filanno haqa qabeessa fi filanno nageenya qabu filanno sera qabeessa ta'u mirkaneessuu dha waan ta'eef filannoon kun akka inni mirkanaa'u fi akka inni sera qabeessa ta'uu fi akka inni immoo karaa nagaatiin jalqabamee karaa nagaatiin xumuramuu fi gaheen qaamolee morkattootaa baay'ee murteessaadha. የህግ አስከባሪ አካላቶች ገለልተኛ ሆነው ቃሙለን ነገኘ ከበቺሰን እኙማ ፎቶ ሎጊን ወለባን ተጃጅሉ ቀቡ ቃሙለን ኩን ፓርቲን በየቡልቹ ዮማ ተመስ ካንንጂ ፈተወሊን አኳማት ተጃጅላ ይትፉፉ ካናፉ ኢሳን ለሚሌፍ ዳበቹ ቀቡ የህግ አስከባሪዎች የሚቀሙት ለዜጎች ነው መቆም ያለባቸው ሲረ ከበጁን ቃመ ሁንዱማ ፈየደማ ታሲሳ ፋላ ከና ዮታያሞ ከሚደሙ ሁንዳ كناف موتومان اولانتوما سيرا كبجو في كبچيسو قامولين فيلنو كيسات هيرماتن مارتينوس سيرا كبجو اككبن اوجيس سيرا في حيون فيدراليزمي او بوغيتنت بانجا برايم ميديا تيمانيرو اني تيمبولو سيراف سيرا قفا حنا اججو سيراف سموكو قفدا حقان ديمون قبجدي ابان سيرا سونس اكسومتوف قوبيسو قبا ذا سيمسترو وريبوردين لي ይፈከሲቲን ደም ቀውጫ ስቴክሆልደርን ፈለኖ ኬሳ ኡማት ዶርጎማ ሞቱማ ቦርዲ ጀሮኒኩን አርፈኑ ጋይ መታሳኒ ከራ ሐቀተ ኢምቦ ሉክ ዮ ከራ ሐቀተ ኢምን ባንተ ኢቭን ጀሮት አርፈን ካነ ኬሳ ቶክ ኦቶቃዋ ኡሜ ማልተ ኡደንዳ kanje usmaati tilmaamun dandama obogeetnet filannon serot qajeel famootaafi sera sera olin kan hoogganamu waantaef kanaratti xiyeeffatamu qaba jedaniru qaamni nageenya barbaachisaata hundumtu siyaasarra bilisataa dimmichi kun institutionin kun hojiisa kan sera raawatu eegu hordofu bukkeedhaabachuu qabuchuudha institutionin kun institution independent ta eda ze same stru qam ni hayata war mel leyo le bashi daman me shawara na qabatani war kp godatani socho ambiye kana kesejiren freely independent ani institution ta arfan kana war filatu ise film bordi kana hunda de garu bukke dabachu oto gartu man qabatani chat ድራዱ በጎቻ ቦርዲን ፊለኖ ባሴን የሮአማ ፊለኖ በረከናቲፍ ፓርቲሌን ማኒፌስቶ ኢሳኒ ኢፎም ሱፊ ዱለነ ፊለዳ ከገሳጅሩ ናኖ ትግራይቲ ዳብሊን ደገርሰና ሞማ እድላዱኛ ቶርባተ ሚሸኒ ኦል ኦጅቻ ጅሩ ሚኒስቴር ዲማአላ ናኖ ትግራይቲ ዳብሊን ደገርሰና ሞማ እድላዱኛ ቶርባተ ሚሸኒ ኦል ኦጅቻ ጅራቹ በክሲሴ ዱብሂማም ሚኒስቴር ዲማሃላ አምባሳደር ዲና ሙፍቲ ሐለ ወክታዋ እረቲ ኢብሳ ላተኒሩ ኢብሳ ኢሳኒን ሐለ ወክታዋ ትግራይ ወለብዴ ዳንጋ ኢትዮ ሱዳን ዲሞታ ሲያሳፊ ዲነግዴ ቢያሌሳ አከሱማስ ወጂወን ዲፕሎማሲ እረቲ ኢብሳ ላተኒሩ ካናኒስ ናኖ ትግራይቲ በከወን ደገርሰነሞ ማበርባችሱ ናንቸቲ አኖተ ሶዶሚ ጃቲ ካንሁንዳኤ ገማ ቡፈተራፍሳ ደገርሳ ሰገልተሚ ለማን ደገርስ ራፍሳ ማጅራቹ ኢብሳኒሩ ጋመ ብራቲን እቲአና ሙሜ ምስትራፊ ምስትሪ ድማአላ ኦቦ ደማቃ መኮንኒን ዳወናን ተርኪፊ ህንዲቲ ታይሰን ሐለ ሚልኪ ቀቡን ጥሙረሙ ኤራኒሩ አከሱማስ ኦቦ ደማቃን ጊተ ኢሳኒ ቻይና ወሊን መሪአቹስ ኢብሳኒሩ ጋማ ዲፕሎማሲን ጉራን አለ ሰደቲ ሃንጋዲ ደሚላማቲ ጅዳፊ ሪያድራ ለሚሌን ኢትዮጵያ ዲበጃፍ ሰገልተሚ ሰገል ገረብያቲ አካዴሚያንተኡ ያደቺ ሰኒሩ ሞቱማን ቻይና ናኖ ትግራይቲ ሆጂ ደክር ሳፊ ደብሰኒ ዳቡ ታስፈሙ አከደገርቱ በክስፍቴ ቻይናን ሞቱማን ኢትዮጵያ ሆጂ ደክር ሳፊ ደብሰኒ ዳቡ ናኖ ትግራይቲ ታሲሱ አከደገርቱ በክስፍቴ ዱብሂማን ሚኒስትር ዲማሃላ ቻይና ዋንግ ዌንቢን ቢኢሳኒ ናኖ ትግራይቲ ለሚሌ ሰበባ ኦላንቱማ ሴራ ከበቺሱን ሜዳማን አከደገርቱ ሂማኒሩ ካናኒስ ለሚሌ ሜዳማኒፍ ኛታ ሄሮ አሪፈቺሳ አከደገርቱ በክሲሳኒሩ ሐዋስኒ እድላ አዱኛ ናንቸቲ ነገኝ በከዱራን ቱሬቲ አካዴሚውፍ ቅንዶሚናን አከሆጀተን ዋምቻ ደሰኒሩ ዳውቶ ተከኛ የሮከነሞ ዱ ቢዝነስ ይወልቀበተኒፊ ሐለራገቅልኝ ሳውርዱፍኒ ወልቲ አዴቢኑ
Odu alatti weita cenu Nigeria kesatti hammina mota coronavirus in qawmani dabalajra. Qorattoonni akka jedhanitti magaalaa Lagos kesatti qofa namoonni miliyoona 4 ta'an virusichaan qabamuu danda'u jedhaniiru. Biyyattiitti namoota magaalota akka Enugu fi Nasarawa kanneen qorataman shan keessaa tokko virusichaan qabamuun beekameera. Oggantoonni Nigeria lammiileen magaalaa Lagos kanneen 54 ol ta'an virusichaan qabamuu mirkaneessaniiru. Nigeria keessatti namoonni 18 ol ta'an koronaviirusiin du'uun giddugalli qorannoo dhukkuboota daddarboo biyya Nigeria NCDC himeera. Amerikaa keessatti ammoo namoonni 500 ol vaayirasii koronaan du'uun isaanii gaddisiisaa ta'uu pirezidaantiin Amerikaa Joe Biden himan. Baay'inni kun akka addunyaatti isa guddaa ta'uu isaas to'annoo fi ittisa vaayirasichaa irratti hojiin akka hin hojjetame agarsiisa jechuu isaanii BBC'n gabaaseera. Democratic Republic Congo keessatti gareen ajjeechaa dipiloomaatii xaaliyaanii qoratu bakka yakkichi raawwatametti argamuun akka qulqulleessu mootummaan biyyattii ajaje. Ibsi mootummaa biyyattii akka mul'isetti gareen kun bakka goomaa jedhamutti argamuun gochicha waliin walqabatee haalota ture qorachuun gabaasa ni dhiyeessa jedhameera. Ajjeechaa dipiloomaatii xaaliyaanii Luukaa Antaanaasiyootti baay'ee gaddu isaanii pirezidaantiin Diplomatic Republic Congo Filiksi Shisekdi ibsaniiru. Ajjeechaan kun bakka walwaraansi garee hidhattootaa fi loltoota mootummaa gidduutti taasifamaa turetti raawwate. BBC'n akka gabaasetti dipiloomaatonni xaaliyaanii kun dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti sagantaa nyaataa bakka bu'uun kan hojjechaa turanidha. Ajjechaan qabsa'aa mirga namoomaa Malcolm X akka irra deebiin qoratamuuf gaafatame. Malcolm X bara 1965 wayita ajjeefamutti saba gurraacha hundumaaf falmee maqaa gaarii argatee ture. Dabalanni oduu kana akka ittaanutti isiniif dhiyaata. Malcolm X akka lakkoofsa Awurooppaatti baatii waxabajjii guyyaa 1925 United States bakka Omaha Nebraska keessatti dhalate. Qabsaa'aa hoogganaa mirga namoomaa gurraachotaa ta'uun waggoota 10 tajaajileera. Umurii waggaa 39 addunyaa kanarraa lubbuun isaa kan darbe Malcolm X erga lubbuun qabsaa'aa kanaa darbee waggoottan hedduu booda ijoolleen Malcolm X waa'ee ajjechaa abbaa isaanii irratti odeeffannoon haaraan argamuudhaan walqabatee qorannoon bifa haaraan akka geggeeffamu eegalu gaafatan. Bara 1965 keessa wayitaan Malcolm X ajjeefamu qondaalli poolisii gameessi tokko cina isaatti du'aniiru. Qondaalli poolisii kun du'uu isaaniin dura dhaamsa dhaammataniin tarii jaarmiyaan yakkoota qoratu yookiin FBI fi poolisiin wal ta'anii ajjechaa sana raawwachuu akka hin oolle himanii turan. Poolisiin maqaan isaanii Raymond Wund jedhamu kun Malcolm X ajjeefamuun guyyoota muraasa duratti eegdota isaa hiisisuuf dirqamni akka itti kennamee ture xalayaadhaan barreessanii kaa'uu maatiin dubbataniiru. Namoonni sadeen ajjechaan himataman kunneen hidhaan umurii guutuu kan itti murtaa'e yoo ta'u isaan keessaa tokko yoo du'u lama ammoo erga yeroo dheeraa hidhamanii booda dhiifamaan gadhiifaman. Jalqaba miira islaamummaan qabsoo kan eegale Malcolm X wayita ajjeefamutti garuu saba gurraacha hundumaaf falmee maqaa gaarii argatee ture. Malcolm X hanga lubbuunsaa baatutti tokkummaa, kabajaa fi walqixxummaa saboota gurraachaa mirkaneessuuf ifaajaa ture. Akka qabiyyeen xalayaa kanaa ibsutti poolisiin magaalaa Niiwoorkii fi biroon qorannoo yakkaa federaalaa FBI bal'ina odeeffannoo waa'ee ajjechaa Malcolm X irratti raawwate dhoksaniiru. Ajjechaan kun guraan dhala 21-1965 Mahantaan gara olii yookiin Aper Mahantaan keessatti raawwate yoo ta'u maatii fi abukaattoon poolisii kanaa qabiyyee xalayaa sanaa eeruun akka ibsanitti guyyoota Malcolm X afuura ishee dhumaa baafate sanatti hojiin Wood gamoon Malcolm X keessa jiraatu akka eegdota hin qabne mirkaneessu ture. Ajjechaa suukanneessaa guyyaa sanaa ilaalchisee ragaan dhugaa sirrii mul'isu gadi fageenyaan qoratame ibsuu qaba jette mucaan dubaraa Malcolm X keessaa tokko kan taate Eliyaasaa Shaabaas. Ajjechaa sana keessaa harka qabaachuudhaan kan himatamu poolisiin New York ragaa qorannoo guutuu abbaa alangaa bulchiinsaa Manhattaniif dabarsee akka kenne himeera. Baayden amma ammaatti lammiileen Ameerikaa 1,500 ol koovidiin du'uun ilaalchisee alaabaan Ameerikaa guyyoota 5 gadi bu'ee akka fannifamu ajajan. Lammiileen Ameerikaa miliyoona 28.1 vaayirasichaan qabamaniiru. Lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamaniis ta'e du'anii biyyoota addunyaa keessaa kan Ameerikaatti qixxaatu hin jiru. Akka uummataatti dhumni keenya suukanneessaa akkasii akka ta'u hin feenu. Gaddi kun mataa nu cabsuu hin qabu jedhan. Har'a wayitaa hawus fuula duratti sirna callisaan yaadannoo taasisuu fi dungoo ibsuu raawwataniiru.
Amerikaatti namoonni miiliyoona 28 tuqaatokko tahan vaarasicha kanaan qabamaniiru. Kunis lakkoofsa guddaa addunyaa kanaati. Biden har'a Amerikaanota hunda namoota du'an dhabne akka yaadatan nan gaafadha. Jechuun lammiileen dhukkubicharraa akka of eegan dhaaman. Kanaafis arra Joe Biden alaabaan dhaabota mootummaa federaalaa irratti fannifaman hundi akka gadi bu'anii fannifaman ajajan. Lammiileen Ameerikaa sababa COVID-19 du'an kan yeroo waraana addunyaa tokkoffaa, waraana addunyaa lammataa fi waraana Veetinaamaa caaludha jechuu isaanii BBC'n gabaaseera. Daawwattoota keenya yeroo kana immoo oduuwwan ispoortii walqabatan haa hordofnu. Egaan daawwattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanneen hangammaa turan. Oduu dhiyeessuun kan si waliin ture Andaraartuu Dastaati. Qophileen Prime Media kan itti fufuu isa waliin yeroo gaarii.